Akkam jirtu Joon? Nagaa jirtu? Kun qophii afoolaati. Qophiin afoola Oromoo gabbisa aadaa fi afaan Oromootiif kan hojjetu yoo ta'u, wantoota afoolaa fi guddina afaan Oromoo wajjin wal qabatan qabatee karaa chaanaalii OBN Gaammeetiin kan isiniif dhiyaatudha. Ojoolle akkam jirtu? Yeroo darbe waan isin barsiisan yaadattu. Amma ammoo afoola Oromoo kanuma yeroo darbe isin barsiifnes haa ta'u achiin akka isin yaadattanii isin barsiisuudhaaf. Kanaaf afoolli Oromoo maali? Afoola jechuun yeroo barreeffamni hin jirreen duratti ummanni Oromoo ergaa isaa maaliin dabarsa? Afoolaan dabarsaa jechuudha. Afoola jechuun afaaniffaan dabarsaa jechuudha. Afaaniin ergaa isaa dabarsaa jechuudha. Ammas waan isa quuqes, waan isa dhukkubes, waan gadoo qabus maaliin dabarfata jechuudha ummanni Oromoo? Afoolaan dabarsaa jechuudha. Fakkeenyaaf afoola eenyutu naa himame gosa afoolaa keessaa? Namni naa himu? Warra afoolaa keessaa gosa afoolaa? Hibboo, tokko hibboo, mammaaksa, abbaa gara biraan, ciigoo, oduu durii, atis hibboo sirrii jettan hundi keessanuu sirrii deebistaniirtan isinii galeera jechuudha. Kun hundinuu hibboon illee ergaa dabarsaa, mammaaksi ergaa dabarsaa, durduriin ergaa dabarsaa, wanta baay'ee afoolli Oromoo kun bal'aadha jechuudha. Mee kana keessa har'a guyyaa har'aa mee namni hibboo wal hibbifattan yoo jiraattan hibboo nama lama tokko si'i eenyuun hibbifatta? Isin lamaan wal hibbifattan. Atii fi atee naabbaa maqaan kee Ibsaa, ati hoo Kaalidiif Ibsaan hibba wal gaafatan. Yoo isaan wal gaafata ati ammoo jalaan dubbattan. Dhageettanii? Hibboo Ibsaa gaafadhu mee? Hibiib hayyoon gabaabduu yoo teesse lafaa hin kaatu yoo dhoofte namaa hin nyaatu. In soqadhen in qoradha. Qoradhus soqadhus Dhiiga hin dhiigu fiiga hin fiigu ala gala mana gala ala gala. gufu Argatte hibboo hibbak tabbatu korbeessa dheeda malee gabbata. hin fiiga In fiiga hin dhiiga hin dhiiga miti. biyya fudhadhu dammaasi qala. Adaamaa fudhadhee itti falachoo ittiin galachoo deebiin isaa dabaaqula. Hibboo Hibiib raaddi gurraattiin godha keessa gurraacha. dhiiga hin dhiigu fiiga hin fiigu lubbuu qaba hin qabu ala gala mana gala. biyya siif kan dammaasi qabe Adaamaa fudhadhu. Adaamaatti itti qalachoo itti falachoo deebiin riiduu Hibboo hibbak uleen abbaan konaa bite hin cabus hin dabus maqaa argatte. hibboo Hibiib akka bofaa lo'aa nama hundaamu ala gala hin galu. mana gala Mana illee hin galu. dhiiga fiiga Hin dhiigin fiiga fiiga'ee du'a waan gaggeeffatanii guddaa galatooma.
seera hibboo keessatti ijoolle hibboo yoo wal hibbifatan hibboon xar hibboon gosa lama jira hibboon xarii fi hibbakatu jira isinii galaa hibboo hibboon xar xarar haadha warraa xarar abbaa warraa xarar jibichatti xarar jette nama ollaa keessatti raadattii yoo jettu mucattii jechuu isii galaa jibittatti yoo jettu mucaa jechuu warri tokko ijoollee hagam qaba jechuu ijoollee lama qaba mucaaf mucattii yoo qabaate maal jettee gaafatta jibichatti fi raadattii jettee gaafatta jechuu abbaa faatiyoo hin jiran isaan ijoollee warra ebaluutii jette hibboon xar xarar haadha warraa xarar abbaa warraa jenneera jara lamaan finneera achirraanoo jibichatti xarar raadattii jenneera amma yoo kana jennu warreen nuti hin barbaaddan jechuu hin soqattan ollaa soqattan warri ebaluu ijoollee dubara lama qaba haay isin isaan hin ta'an warri ebaluu hoo ijoollee dhiiraa gam qaban lama qaban hin ta'an isaan warra ebaluuti ila isa mucaasanii fi mucaasan ibsaa fi ebalu jetteetiin hin taayette yookaan kaalid jette yoo ijaarri lamaan obboleewwan ta'anii jechuudha achirratti himtan kun afoola keessa jira jechuudha. hibboon kun ammoo as maro achi maro simbira daagee waloo jedhe sii galaa joon hibboo hibib si jala shibibii beekinaa him jedha kabiraallee jechuudha amma hibboo lama dubbadhe isinii galee hibboon as maro achi maro simbira daagee walooti beekinaa him yennaani kaan itti hibboo hibbifadhu sun maal jedhaani soqadhee qoradha gaadii saayyaa qabadha jedhaan soqadhu qoradhu gaadii saayyaa qabadhu jedhaan hillaakkaya nama jedhaa maal jedhaa muka yoo ittuu jedhaan akka jechuun maali ittuu soqadhu jechuu waan mukarraa hojjetamootu jira jechuu kanaaf akkas jedhee soqateet mana ta'a mana jedha manattuu jedha mana waan jedheef qoy ala galtuma mana galti jedheellee gaafata dura ala galti mana galti fiddii dhiiddii jedhee gaafata hin dhiiddu hin fiiddu hin galdaatu albaatu jedhaan akkasitti itti himaa jechuudha erga akkas jedhee booda soqachuutti seenee eega ala galti jedheeni ala keessa soqa mana galti yoo mana keessa soqaa jechuudha isinii galaa ijoollee alan baatan mana galti yoo jedhe waa akka waan mana keessaa meeshaa mana keessaa jechuudha kana jechuudha kanaaf hin galtaatu hin galdaatu hin albaatu yoo jedhe wanti sun waan alba'aatiillee miti waan socho'aatiillee miti jechuudha kanaaf as maro achi maro simbira daagee waloo jedheen maal jedheeni mana gubbaa maagarroo mana keessaa suni achirra maramaa miti ijoollee as maro achi maro simbira daagoo maagarroo manaati yoo jedhe argatte jedhaan korboo manarraa sani jechuudha manarra ka maramu sun odoon kabamin jechuudha isaa jechuudha hibboon lammaffaa hibboo jennaan hibib jedhe si jala shibibii beekinaa him jedheen hin soqadha gaadii saayyaa qabadha soqadhu qoradhu gaadii saayyaa qabadha ala galti moo mana galti mana galti ala galtiire mana galti jedhee waan mana keessaa keessa soxxa jechuun soxxee barbaaddee soqan jechuun barbaaduu jechuu ijoollee isinii galaa. hibboo yoo hibbifatan hibboon galgala hibbifama galgala hibbifatu maaliif jennaan ijoolleen akka hin rafne hirriba isaanii odoo irbaata odoo nyaanne akka hin rafneef galgala teessisaniit hibbifachiisan sababiin isaa ijoolleen kana keessa maal baratu afoola baratu mammaaksa baratu hibboo baratu durdurii baratu eenyutu itti hima abbaa isaaniititu itti himaa jechuudha kanaaf guyyaa ammoo hibboo hin jedhamu
isinii gala guyyaa hibboon jedhamu maaliif didama gaafa nama baya argattan gaafa nama baya garuu iccitiin isaa isinitti himu namni na himu jira mee natti himi dubbadhu haamilee kennaaf hime jabduudha ijoolleen guyyaa wanti hibbifachuu didduuf odoo isa waliin dacha'aniitiin hibboon tarmammaa kawaa baay'ee odeessan maal ta'an jechuun horiin deemee midhaan namaa nyaata yoo midhaan namaa nyaatee jedha abbaan nama tumaa ollaan wal tumaa balaam galaa idaa keessatti kufan jechuun wanti illee wal dhabaa jechuun horiin sun illee midhaan hambaa nyaatee bokokee sa'a keessan ka'aanan elmamu isin jalaa du'aa bokokee jechuudha midhaan nyaachuun seera malee isinii galaamree horii midhaan seera malee ala nyaachisanii jechuudha kanaaf jecha hibboo yoo horii tissaa hin jirre yooma waan biraa taphataa jirta wal bira geettaniiti hibbib gaafni natti hin ba'u saayyatti bayaa hibboo hibbifannuu jettaan eeyya waliin jedhan bifa kanaani hibboon kan hibbifamu malee akkanatti hin hibbifamu jechuudha ergaan isaa mammaaksis durduriinis hiika adda addaa qaba geerarsis waan adda addaa qaba waan garaa quqquuqamtellee weedduun adda addaallee jira jedha uummanni oromoo wal ga'ee taa'ee yoo waa jedhu mutee maqaa simbiraa badala feetii yahoo muta garaana jira jedhuuree jedha akkas jedhaame ijoollee dhageettaniimi waaba afaan sherga'a badala feetii yahoo ebalunnaa erga'a nama maqaa dhahee akkas jedha maaliif yaada isatu furaaf jechuu isinii gala ka'eetuma nama dhaqee dullaa irra gakkaa'ee tumee caccabsee idaa keessatti hin kufuu jechuu isinii gala waa hunda afoolaan ergaa dabarfattaa jechuudha kanaaf afoola keessatti akkuma kanama maqaa isinii dhahe hibboon guyyaadhaa qabanneetiin dhufne bifa kanaan xumurra fuulduraafis horii keessan yoo eeddan odoo horiin hin ciciifne hibboo jettanii horiin akka midhaan hin nyaanne isiniin jechaa ijoollee guddadhaa nagaan walitti haa dachaanu barnoonni isinii haa galu warra fatanaa darbu rabbi isin haa godhu maal harka diriirsitee durbaa harka diriirfadhaa waaqatti waan ana fatanaallee nu dabarsi qormaata jechu qormaatallee nu baasi afaan kun illee wal keessa jira qormaatallee nu dabarsi biyya nagayaa nu godhi nagayaa wani nu dachaasi yeroo biraa sagantaa biraatiif walitti dacha rabbi nu haa taasisu yeroo biraa sagantaa biraatiif haga walitti dachaanutti nagayatti ijoollee nagayatti. cirracha bishaanii baay'inni jecha kee kan rafe dammaqsa wayituuf walaloon kee lakkaawameen dhumuu hibbuuf maqmaqsi kee meenuu marti itti haa yaannu ilmaan haa barsiifnu